dubbiin teessuma fi akkasumas immoo ituu amaatii ishee haadha dhirsaa akka wal ajjeesaniif gara lubbuu wal baasutti deeman jechuudha. Dubbiin isaanii hangana hunda jabaate እና akkasumas marzii nyaachisa jettee kan nyaachiste ammoo abbaa manaa ishee ta'uu akkuma argitan kanaadha jechuudha. እና akkuma argitanii har'ii ayyaana waggaati ximqataa akkasumas shaashambaa jettee waan ayyaanaa fi akkasumas immoo mana faagootee akkuma isheen viidiyoo waraabaa jirtu argitanii jirtanii. እና waan baay'ee dubbattee wanta kana hin ta'a jedhee yaanne yeroo xiqqoo kana keessatti wanni akkana na mudata jedhee yaanne ani guyyuma tokkollee hammeenya irraa argeen beeku nama gaariidha akka haadha kootan laalaa baay'een jaalladhaan ture. Innaa sababiin immoo ituu kana hundaan ishee gahee akkatti na balaaleffattee balleessaa koo ofirratti awwaalaalee maal akka ta'e naaf hin galle. Balleessaan koo maalodha waan jedhuunis balleessaa qabdaa malee balleessaa kamuu natti hin himne garuu immoo anaaf balleessaan humaatu naaf hin galle. Bakka kanumatti jijjiiramteen arge kanumaafuu kan viidiyoo yeroo duraatillee akkuma argitan sanii viidiyoo yeroo duraatillee viidiyoo fiddeetuma kan isheen viidiyoon irratti qabdee akkasuma jette ani saniin boodatti waan nan beeku hin jiru garuu immoo har'a ayyaana waggaatii akkatti faafash jedhee mana koo babbareessee akkasumas immoo buna danfisaa nyaata hojjedhee yoo isaan dhufanii ka wajjin nyaannu ta'a minaamin jettee እና akkasuma abbaan manaa ishee dhufee jechuudha. Innaa nagaa isinirraa fannee nageenyaaf jaalalli waaqayyoo lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ani obboleettiin keessan nagaa fayyaa kootii isinis bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha. Nagaan na bira jiraate immoo isin bira isaa jiraatu. Annaa viidiyoo kee laayikii sabiskiraaybii sheerii naaf gochuun irraafatinaa viidiyoo babbareedaan isiniin biraan gahaan isiniin jedha. Annaa akkuma viidiyoo samoon irratti argitan sanii baay'ee wal lolaa akka isaan jiranii fi baay'ee akka amaatiin ishee miidhaa jirtu kan argine jechuudha viidiyoo duraati irratti jechuudha. Akkasumas immoo viidiyoo kaleessa nuuf gadhiisan irratti kaleessa osoo hin taane gadi nu gadhiisan irratti hanga bishaan irratti naquutti geesse jechuudha. Innaa hiikii jechuu hiikii hin barbaadu dura akkasii seenee yeroo nu barsiistuu akkasii seenee osoo ji'a lama guutinii ji'a lama osoo hin guutinii akkamittiin mircaa keessa na galchiti jechuun teessuun kan jettee aanaa akka mana kana taa'uu barbaaddee akka jireenya hin jedhamne barbaaddee maaminii akka mana ishee galtu kanaafummoo ani immoo yeroodhaan eeggadhee gara mana ishee deemee dhiifama nan gaafadha. Ammaaf immoo isheen adeemtu jettee jechuudha teessuun akkamitti isheen adeemtu jettaa sirumaayyuu sixusii deema malee ani hin deemu yoo barbaadde ati bahi deemi jettee bututtuutti gadartee fiddee guyyaa duraatis jechuudha. Akkasumas guyyaa lammataatis immoo ituu osoo rafaa jiran isa sayyaamtee irsa jechuudha irsa teessuudha yaamtee Alaazaar yaamtee innaa hiniiktamoo hiniiktu jettee gaafattee oduu laffaa fi samiin koo walitti dacha'eetii ani hiniikuu akkam akkan jaalladhu osoo beektuu akkamittiin akkana naan jettaa hiniikuu jedheen jechuudha. Innaa erga hiniiknee waan mana kanatti uumamu wajjumaan laallaa jetteen waaqrattee akkuma dhayiteen tinsuu bakka hirribatitti wayyaarraa bubbuttee jechuudha bakka ishee raftutti. Dubartiin abbaa manaa ofii kaatee mana bareessitee buna danfistee shaashambaa jettee akkasumas immoo ituu qursii qopheessitee gaggeessitee jennaan tun hirriba bichaa jettee jechuudha. Innaa kaasnanii maaliif hin kaanenna ani qopheeffadheen qopheeffadheen bulee sa'aatiin ganaadha jettee sa'aatii olaaltuu 11 sa'aati. Innaa ganaa sa'aatii 11 sanii fi malee qopheeffadheen buleenna. Ati malsii deebisuu malee waan biraan beektu jettee kayyattee kaastee jechuudha. Sila maalinni wanti nani balleessee akkanatti si qaqayyare kun jette. Ati malsii namatti deebisuu malee waan beektu yoo jettu bishaan ijatti daffaate jechuudha. Alaazaar gisee san aaree dhufee maal gochuu keetiin naa ta'e maal gochuu keetiin naan jechuudha sin galchu jette.
amman baay'ifannee amman baay'ifannee sin sirraata godhadhu jedheenaadha jechuudha achumaan haa isallee arrabsitee jechuudha engada akkasitti jechuudha gifan itti naqu qofa biratti geesse jechuudha annammoo amma teessumtee abbaan manaa ishee dhufnaanii bira teessee ani kan hunda taagazaa yookaan obsaa jiru sababa keetii fi hagaan si jaaladhuu fi waa si jaaladhuu fi achumaan inni waan kun hunduu hin darbaa boruu har'aa miti har'i boruu miti kanaafummoo ituu wanni hin dabarre hin jiru anaaf jedhiiti obsiin dabarti guyyaan kun jedhee goggorte akkasumaanii haati dhuftee dhufnaanii teessumtee kaatee deemtee bishaan fiddee dhuftee bishaan fiddee dhufnaanii dhiqadhonnaan ani dhiqadhotteen jechuudha amati ani dhiqadhochitti dhiqadhotteen jechumaan irsa shiiqachiistee nyaata fiduu deemtee nyaatatti akka waa gin diraamadha moo kun dhugaadha akka waan marzii gootu dhugaa fakkaatu gan dura dhugaa natti fakkaachaa ture garuu warra piraankii yookiin akkasumatti fakkaate piraankiin gochaa jiran natti fakkaate innaa osoo bittinneessitu kaameraan itti dhaqee jechuudha innaa kaameraan itti dhaqnaanii maaliif dhuftee itti arifattee akka rifattee innaa ergasii fuutee geessitee nyaadhu itti namitti dhiifama godha innaa dhiifama godha haadhattiin haati nyaadhu jetteeni innaa jechuun maaf hin nyaannee xaraxartee innaa laazar garana dabarse isheen garana dabarsite isheen kan haa nyaatutti innaa macarrashaa irratti sumte akkamitti na xaraxarteetti osoo loltoo achi of tartee gara olii jechuudha oltarraanii alaazariin keenyaana nama dhawwasa gennu gaawa akkaatama osoo kunu gaawa naa akka nama dawaayii tokko ta'e jechuu akka bakka waayii ta'e innaa hin kufee kufnaan wayinee lijii ani maalan jedhe duraallee ani duraayyuu shakke